Ashama harkafuune akkam jirtu daawwattoota keenya EOTC Afaan Oromoorraa oduu sa'aatii kanaaf qindeeffanne kan simbiraan geenyu ta'a. Oduu sinitti muun haga xumuraatti kan si waliin turu an kennaa darajjeeti. Turtiin keessan haga xumuraatti nu waliin haa ta'u. Manni Kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa bakkeewwan adda addaatti gamoo hunda galeessa ijaarsistuuf kontiraaktaroota caalbaasii mo'atan waliin walii galtee hojii mallatteessite. Abdii Milkeessaa dabalata qaba. Manni Kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa sababa koriidariitiin kan diigamanii fi karaa mootummaan bakka kenname irratti gamoowwan hunda galeessaa fi ammayyaawaa hojjechiisuun tajaajila irra akka ooluuf yaa'iin qulqulluu Sinoodosii murtee dabarsee ture hordofee eebbifamoo Abuna Saawiroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa qulqulluu Sinoodosii hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Raayyaa waliin ta'uun qajeelfama kenname bu'uura godhachuun gamoowwan hojjetamaniif qulqullinaa fi haala waliigala isaa ogeessotaan qorannoon erga gaggeeffamee booda caalbaasiin adeemsifamuun guyyaa kanattis kontiraaktaroota caalbaasicha mo'atan waliin bakka dhaabbanni EEF argameetti waliigaltee hojii mallatteessaniiru. Guyyaa kanattis waliigaltee hojiilee ijaarsa taasifame keessaa gamoon mana Kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa naannoo Piyaassaatti ijaaramu Zikra Qiddusaan gamoo bilookii 2 abbaa darbii 7 dhaabbata Minihaar Konistiraakshanii waliin waliigalteen kan taasifame yeroo ta'u gamoo mana lubummaa waliigalaatti kaaree meetira 6,000 irratti ijaaramu gamoo hunda galeessa bilookii 2 fi abbaa darbii 12 Zikra Aaboo jedhamu ammoo dhaabbata Atim waliin waliigalteen taasifameera. Waliigaltee kana irrattis eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa qulqulluu Sinoodosii haasaa taasisaniin abboonni keenya darban hojiilee gurguddoo hojjetanii darbaniiru. Yeroo ammaa kanattis biyya keenya keessatti misoomni hedduu hojjetamaa jira. Isa kanammoo galateeffachuu qabna. Guyyaa kanattis dhaabbilee caalbaasii mo'atan waliin waliigalteen taasifameera. Har'aa eegalees gara hojiitti kan galan ta'a. Hojii eegalamu kanas nagaadhaan Waaqayyo jalqabsiisee haa xumursiisu. Isinis kontiraaktaroonni kana mo'atan kun adaraa mana Kiristaanaa waan ta'eef waan isiniif danda'ame gochuu qabdu jedhaniiru. Dabalataanis eebbifamoo Abuna Saawiroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa ergaa dabarsaniin isin warri caalbaasii kana injifattan Waaqayyo hojii mana isaa akka hojjettaniif isin waameera. Kanaafuu kun mana keessan waan ta'eef akka qabeenya keessanitti ilaaltanii akka hojjettan maqaa Waaqayyootiin isin gaafanna. Yeroo kennametti jabaattanii hojjettanii akka xumurtaniif adaraa isiniin jenna. Guyyaa har'aa kana egaa koree carataan jedhamu koreen dhaabbateet hojjechaa bahee har'a egaa itti xumuranii waliigaltee irra jirra. Har'a guyyaa kana waliigaltee mallatteessoo walii mallatteessatii turre. Kanaafuu Waaqayyo nu eeyyamee nu calqabsiisee asiin nu ga'e. Kana booda immoo akka nu calqabsiisee itti xumuree immoo akka nu agarsiisu eeyyama isaa gaafanna. Waaqayyo nama eeyyamu malee garuu wanni hojjetamu homtuu jiru. Calqabuus hin danda'amu, itti xumuruus hin danda'amu. Waaqayyo nama eeyyame malee eeyyama Waaqatiin hundumtuu waan hojjetamuu danda'u. Kanaafuu Waaqayyo nu eeyyamee koreen kun hojjetee asiin dura nu ga'e. Kana booda immoo Waaqa beeka. Kanaafuu kuni hojii Waaqayyooti, hojii keenyaa miti, hojii bataskaanatti. Bataskaanaa fi ijaarraa nuyi hojii keenyaa miti, dhimma keenyatti miti, bataskaanatti amantaa Ortodoksiitii fi kanaafuu warri hojjetan warri kontiraaktarii kana taatan sirriitti daftanii akka hojjettan isin ijoollee bataskaanaa ijoollee bataskaana deeggartu bataskaana jala turtanii kanaafuu akka keessanitti akka qabeenya keessanitti ilaaltanii too mana Waaqayyoo kana hojii gaarii akka hojjettan hojii Waaqni jaalatu hojii namni jaalatu uummanni san jaalatu hundumtuu akka warri ijoolleen mana amantaa kanaan ta'e hunduu akkasin galateeffatan akkasin eebbisan. Eebbi Waaqayyo akkasin ga'u akkuma keessanitti taatanii akka hojii keessanitti ilaaltanii too hojjechuudha akka hojjettan maqaa Waaqayyootiin si kadhanna. Kanaafuu guyyaa har'aa kan gamuun keenya nu gamuun keenya Waaqayyo baay'ee gammachuu guddaatu nutti dhagahama. Gara fuulduraa immoo an calqabdan itti xumurtanii kana immoo akka daftanii calqabdan hojiitti akka seentan kana isin kadhannaa. Kanaafuu Waaqayyo isinaa eebbisu isinaa jiraachisu. Egaa hojii kana irratti erga seennee as dhufne amma caamsaa calqabneeti. Eebbifamoon Abuna Diyoosqoroos waliin hojjechaa tuma kun amma ammaatitti
nu gargaaranii nu gorsanii gorsa nu kennanii waliin hojjechaati amma har'a as geenye. Isaanis immoo baay'een galateeffadha, guddaan galateeffadha. Gara fuulduraattis immoo kanuma egaa waliin gara fuulduraattis waliin deemna, gara fuulduraatti waliin hojjennaa homaa rakkoon hin jiru. Kanaafuu gamoon kun an calqabu guyyaa amma gara fuulduraatti gaharra waliigaltee irraa an taasifne mallatteessifne gamoo sadii har'a gamoo lama gara fuulduraa immoo gamoo tokkotu na hafe isas immoo waliigaltee san irratti mallatteessina. Kanaafuu Waaqayyo nuyi jenne nuyi calqabuudhaa qophoofne Waaqayyo immoo nu haa jedhu nu haa eeyyamu jenna. Biyya keenyas biyya nagaa nu haa taasisu, hojii keenyas nu haa qajeelchu, nu haa eebbisu jedha. Hundumti keessan ulfaadha jiraadhaan siin jedha. Dabalataanis eebbifamummaan isaanii manni kiristaanaas karaa ijaarsaatiin gamoowwan haaraa fi ammayyaawaa ijaaruun hawaasa hedduuf carraa hojii dhaabbataa fi yeroo akka uumtuu fi maallaqa kanarraa argamuun ammoo tajaajila hafuuraa babal'isuuf akkasumas rakkoo manaa magaalaa kanatti mul'atu furuun itti gaafatamummaa hawaasummaa ishee akka bahattus ibsuun eebbaa fi kadhannaan golabameera. Bakki cuuphaa Jaan Meedaa ayyaana cuuphaaf qophii akka ta'uuf hojiin barbaachisaa ta'e hojjetamaa jiraachuu koreen qophii ayyaanichaa beeksise. Ayyaana Kataraa fi Cuuphaa kabajuuf qophiin barbaachisaa ta'e taasifamaa jira. Qophii ayyaanichaaf abbaan dabaree Qacanee Dabra Salaam Madaanaalamii fi mana kiristaanaa Dabra Tugwaan Qulqulluu Gabri'eel qajeelcha to'annoo waldaalee waajjira mana lubummaa teessoo paatriyaarkii akkasumas koree ayyaanichaaf ramadaman waliin ta'uun qophii dursaa ayyaanichaa gaggeessaa jiru. Hojiin qophii dursaa ayyaanichaa sadarkaa inni irra ga'e daawwachuuf Nubraa'id Eeliyaas Abraa itti aanaa hojii gaggeessaa damee hafuuraa mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarkii barsiisaa Dr. Akaala Waldi Tasammaa hojii gaggeessaa olaanaa dhaabbata tamsaasa miidiyaa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa hojii gaggeessitoonni olaanoo qajeelchaalee mana lubummaa waliigalaa adda addaa fi hooggantoonni dabrichaa kan argaman yoo ta'u daawwannicha irratti hojiin qophii dursaa eegalame kun cimee akka itti fufu itti aanaa hojii gaggeessaatiin qajeelfamni kennameera. Dhaabbanni leenjii lubootaa Hoosaayinaa marsaa arfaffaaf duukaa bu'oota 26 bakka eebbifamoo Abuuna Hiriyaaqos argamanitti eebbisiise. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa biyya lallaba Hadiyaa Silxeetti kan argamu dhaabbanni leenjii lubootaa Hoosaayinaa amajjii 2018 eebbifamoo Abuuna Hiriyaaqos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Finfinnee fi Hadiyaa Silxee bakka argamanitti duukaa buutota 26 manneen lubummaa aanaa garaagaraarraa dhufanii ji'oota 3f barnoota mana kiristaanaa garaagaraa irratti leenjii fudhachaa turaniif sirna sagantaa eebbaa galma lallaba wangeelaa biyya lallabichaatti gaggeesseera. Hojii gaggeessaan olaanaa biyya lallaba Hadiyaa fi Silxee kabajamoo Malaaka Hiwot Luba Nugusee Baawwaqa duukaa buutota eebbifamtootaaf ergaa dabarsaniin duukaa buutonni har'a eebbifamtan qannoonaa fi doogmaa mana kiristaanaa otoo hirraa hin hir'isiin otoo ittiin dabaliin barumsa mana kiristaanaa isa sirrii akka barsiisanii fi jireenya isaaniin wangeela lallabuu akka qaban itti gaafatamummaan mana kiristaanaa isaanirraa akka jirus dabalanii yaadachiisaniiru. Eebbifamummaa isaaniin duukaa buutota leenjii kana hordofaniif waraqaan ragaa fi badhaasni kennaa isaaniif gumaachameera. Xumura irrattis eebbifamoo Abuuna Hiriyaaqos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Finfinnee fi Hadiyaa Silxee ijoollee isaanii eebbifamtootaaf ergaa abbummaa dabarsaniin eebbifamtoonni har'aa bor mana kiristaanaa kan gaggeessan ta'uu ibsanii imaanaa isaanitti kenname eeguun mana kiristaanaa baadiyaa akka tajaajilan qajeelfama abbummaa kennuun sagantichi kadhannaa fi eebba eebbifamummaa isaaniin goolabameera. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallaba Finfinneeti. Biyya lallaba Shawaa Bahaatti manni kiristaanaa kaartaa qabiyyee lafaa iddoo kabaja ayyaana cuuphaa fi ayyaana fannoo argatte. Amajjii 5/2018 manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa biyya lallaba Shawaa Bahaa magaalaa Adaamaa keessatti manneen kiristaanaa fi kawaalonni ayyaana cuuphaa fi masqalaa bakka qulqullaa'aatti kabajan kaartaa seera qabeessa bulchiinsa magaalichaarraa fudhachuu ishee eebbifamoo Abuuna Gorgoriyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Bahaa hoogganaa kolleejjii Kawaala Zuwaay Hamara Biraan Qulqulluu Gabri'eelii fi mana barnootaa leenjii lubootaa miseensa dhaabbataa Qulqulluu Siinodoosii akkasumas walitti qabaa boordii hojii raawwachiiftuu dhaabbilee amantaa Itoophiyaa ifatti beeksaniiru. Oduun gammachiisaa seena qabeessi kun kan ifoome waltajjii marii galma yaa'ii biyya lallabaa keessatti kabaja ayyaana cuuphaa bara 2018 ilaalchisee gaggeeffame irrattidha. Eebbifamummaan isaanii seenaa addabaabaayii masqalaa duraan ture yaadachiisuun sababa hojii misoomaa biyyaalessaaf jijjiirraa bakkaa qabiyyee lafaa uumameen gaaffii mana kiristaanaa sirnaan hubachuun qabiyyeen kaartaa akka kennamuuf kan taasisan kantiibaa magaalaa Adaamaa obbo Haayiluu Jaldee fi kaabinee isaanii maqaa biyya
lallabichaa akkasumas maqaa ortodoksota hundaan galateeffataniiru. Eebbifamummaan isaanii dabalataanis ayyaanicha laalchisuun qajeelfama kennaniin bakka ayyaana cuuphaa haaraatti ayyaanicha bifa hafuurawaa ho'aa ta'een jaalalaa fi tokkummaan kabajuun akka qaban hubachiisaniiru. Keessattuu ayyaanni kun naamusa guddaadhaan wal hubannaadhaan qaamolee nageenyaa waliin tumsaan karaa nagaa ta'een akka kabajamu jechuun erga abbummaa isaanii dabarsaniiru. Eebbifamummaan isaanii kanuma waliin wal qabsiisuun amantoonni wantoota hin barbaachifne kan sirna mana kiristaanaatiin hin heeyyamamne fayyadamuurraa akka of qusatanii fi amantoonni hunduu ayyaanicha abbummaa fi miira of to'achuun akka kabajan dhaamsa abbummaa isaanii dabarsaniiru. Mata duree manni kiristaanaa tokkittiidha jedhuun hooggantoonni waajjira biyyaa lallaba magaalaa Shaggarii fi kutaalee manneen lubummaa shananirraa walitti dhufuun ijaarsa mana kiristaanaa Alamganaa Dabra Halleeluyaa Qulqulluu Amaanu'eel daawwachuun deeggarsa maallaqaa taasisan. Manni kiristaanaa tokkittiidha mata duree jedhuun hooggantoonni waajjira biyyaa lallaba magaalaa Shaggarii fi bulchitoonni barreessitoonni fi itti gaafatamtoonni kutaalee manneen lubummaa biyyaa lallaba Shaggar jalatti argaman irraa walitti babba'uun ijaarsa mana kiristaanaa Alamganaa Dabra Halleeluyaa Qulqulluu Amaanu'eel daawwataniiru. Manni kiristaanichaa kutaa magaalaa Sabbataa Galaan Guddaa fi Furii jalatti kan argamu yoo ta'u, ijaarsi isaa ji'a Bitooteessaa bara 2012 eegalamuun haga ammaatti xumuramee tajaajilaaf waan hin geenyeef sababa kanaaf heeyyama gaarii eebbifamoo Abuna Saawuroos hoogganaa olaanaa waajjira mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyootaan lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar akkasumas qindeessummaa sabakaa gubaa'ee fi koree ijaarsaan sagantaan galii walitti qabu gaggeeffameera. Daawwattoonni kunneen haala ijaarsa mana kiristaanichaa erga daawwatanii booda ijaarsa mana kiristaanichaa xumursiisuuf sagantaa galii walitti qabu qophaa'e irratti walumaa gala deeggarsa maallaqa 560 ol ta'u koree ijaarsaatiif gumaachaniiru. Hojii gaggeessaan olaanaa biyya lallabichaa Malaaka Salaam Alamaayyoo Tafarraa ergaa dabarsaniin tokkummaan keenya humna keenya ijaarsi kun kan hunda keenyaati. Duukaa bu'oonni kutaalee magaalaa shanan irraa dhufan manni kiristaanaa tokkittiidha jedhanitti sochiin akkasii tokkummaa keenya cimsa jedhaniiru. Itti dabaluun ijaarsi mana kiristaanaa bakka hundatti ijaaramaa jiru kan hunda keenyaa waan ta'eef biyyi lallabichaa hundaaf qixa kan yaadu ta'uu eeranii sagantaan akkasii waggaatti yoo xiqqaate yeroo tokko kutaalee hundaaf akka itti fufu ibsaniiru. Xumurarratti tokkummaan keenya ijaarsa mana kiristaanaa keenyaatiif bu'uura jechuun sagantichi eebbaa fi kadhannaan goolabameera. 190 ሺህ ብር ደግሞ በጨረታ አዝገናል። እንደዚህ ደግሞ መስተንግዶን አንድ ለአጠቃላይ ከናንተ የተሰበሰበው ክፍለ ከተሞችም ኦዲተሮች ስላሉ ሁሉም ክፍለ ከተሞች ስላሉበት አጠቃላይ 560 ሺህ ብር ገቢ አድርጓል ማለት ነው። Gabaasni oduu kan miidiyaa biyya lallaba magaalaa Shaggariidha. Kutaan biyya lallaba Iluu Abbaa Booraa gamaggama hojii ji'a 6 gaggeessaa ture xumure. Akka kutaa biyya lallaba Iluu Abbaa Booraatti karoorri tarsiimaa ba'ee ittiin hojjetamaa jiraachuun isaan ni beekama. Bara baajataa kanas karoorri hojii ba'ee ji'ootan 6 darban keessatti hojjetamaa kan ture yommuu ta'u, kanaanis gabaasni raawwii hojii ji'a 6 kan magaalaa Mattuu fi aanaalee 13 dhiyaatee gamaggamamuun danda'amee jira. Dhuma gamaggama kanaarratti kallattii ji'ootan 3 dhufanii fi qajeelfama hojii kan kennan hojii gaggeessaan kutaa biyya lallaba Iluu Abbaa Booraa Liqatugaan Biraanuu Mangashaa akka jedhanitti rakkoo manneen kiristaanaa keenya keessa jirtu furuuf karoorfachuu qofa osoo hin taane raawwii isaas madaalaa adeemuu qabna jedhanii jiru. Gama biraatiin akka kutaa biyya lallabaatti babal'ina wangeelaa fi manneen kiristaanaa cufaman bansiisuu irratti hojii eegalamee jiru itti fufsiisuuf ciminaan hojjechuu qabna jedhanii gamaggamni haaraa gaggeessines sadarkaa hojiin irra jiru hubachuufidha jedhanii jiru. Gamaggama gaggeeffame kanaan kan hubatame akkaataan raawwii hojii aanaalee garaagarummaa guddaa kan agarsiise yommuu ta'u, kunis xiyyeeffannoo kennuu dhiisuu kallattii kenname hojjechuu dhabuu fi humna qaban daguuganii hojjechuu dadhabuu irraa madda jedhanii jiru. Itti dabalanis hojii gaggeessaan biyya lallabichaa kallattii kennaniin akka ibsanitti yaa'ii guddicha amajjii 24/2018 magaalaa Mattuutti gaggeeffamu irrattis hordoftoonni amantichaa akka ka'umsa cimaan hirmaachuu akka qaban ergaa isaanii kan dabarsan yommuu ta'u, kuppoonii carraa garaagaraa qabu raabsamee jirus hordoftoonni amantichaa akka bitan kallattiin dhaamanii jiru. Maddi miidiyaa biyya lallaba Iluu Abbaa Booraati. Daawwattoota keenya EOTC Afaan Oromoo irraa oduun sa'aatii kanaaf isiniif qindeeffan haga ammaatti kan daawwattan ture. Oduu isinitti himuun kan si waliin ture Ankennaa Dirjeeti. Qophiilee EOTC Afaan Oromoo afaan biroo waliin yeroo gaarii.